Dalagaa maallaqa nagaa dalagu jirtu sana raawwatee jirma. Maallaqa ati na feeta moo maallaqa feeta? Dadhabee egaa siif jetti duba ammoo akkana. Ati baatii meeqa guutuu qarshiin takka keessa hin seenne akkana hojii jiraan nama keessa. Kun guutuu laayin kan maallaqa isin finne kan mana keessa naa ta'e. Kanarra wal dhibne naaf ta'e galee. Yaa kaada kalaas uffata. Kalaas hin dhaqabu waan akkanaa ta'an naaf illee taatan dubbiin akkanaa. Antanarra walii galee naaf ta'utti hin dhumne. Dalagannee jireenya qasin naa guuttee as teessuuf takka hin jirtuuti. Caa deemu galcha kee guuradhu. Balaataan akkanaa na biratti hin dalagu ni beektaa jechuudha. Maal jechuudha? Isaan mate immoo wanti si oggise maaltu jira? Maaltu wanni si oggise? Kanarra walii galee wal bira dhufne naaf. Naafeeti maal? Dalagaa nagaa kanarraa baatee silaa Kan hojii jaalatti mana hin finne waliin naafeeti maallaqa malee. Dalagaa kanarraa baatee dhuftee mana teessaa? Rakkoo qabaa duba eegan dadhabe. Amma kan deemin jeera hin dhaqqabu waan dubbii ta'e sana. Eessatti hin deema? Hara dalagaa deemta. Dalagaa dalaytu fixadhaa jetti mahaan. Dalaytu fixadhaa ittiin deemti. Maa haatti mee huccuu uffata kiyya fudhadhee Qarshiin deema takka kanaan. kan hin si kannus qarshiin takka hin jirtu ni beektaa? Dalagi haa niin ta'a. Hayi. Khalaas maa kanaa nurraa kafalta. Waan nyaannu nuuf bitta. Cal jennee takka tatteenya. Ilmi namaa tokko ni dadhaba hafuura baafadhu guyyi tokkoof illee namni namaan hin jiru. Dalagaan tun si yoo si guddatte hayyee dalagaa ta biraa ta humna teetti ilaaladhu namni numa hin jiru. Akkamitti. Guutuu laayin kan maallaqaa isin finne kan mana keessa naa ta'e. Kanarra wal dhibne naaf ta'e galee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota faayidaa tuub jirra jirtu jajjabaattanii isiniin jecha. Arraan biraankii ajaa'ibaatiin qabadhee dhufee jira. Biraankiin tamaali jechuun keessan hin oolamu. Inshaa Allahu ta'ala ibsaa irratti hin dalaguu deema. Maal akka biraankiin teenya taatu hila hanga dhuma biraankii keenyaatti nu faana turaan afeerraa teenya. Takkanaati kaameraan awwaallachuu deema. Amma kaameraa kiyya inshaa Allah rabbi naa milkeessu. Niin awwaalladha. Ilaa hanga dhuma biraankii keenyaatti nu hordofaan afeerraa teenyaan isiniin jira. Kaameraa kiyya dhoofadheetiin jira. Takkanaatiin isiniin jira rabbi naa milkeessu. Irraa abdiin qaba inshaa Kanaan dhufeen ja'anii takkanaatiin. Akkanaati ani ammoo isa durattiin arraan tana yaa'anii dalagaa jidduutiin irraa biyee dhufe mucaa kiyyaan laalaa jeetiin irraa biyee dhufe inni dalagee jirtiin na quba qaba anis duuba hin mana jira ammoo inni dalagee jira akka jiru walumaan laallaa hanga dhuma biraankii keenyaatti nu faana turaan afeerraa keenyaan isiniin ja'a takkanaati. Maal keessaa dhufe? Dalagaa irraa hin dhufe. Maal dalagaa? Hojjetaa kan jiru gattamee nama nyaata. Dalagaa irraa hin dhufe. Eh. Ayyee. Maal eessa dhufte? Dalagaa nama? Dalagaa isee dhufe irraa. Isheetiin dhufe? Kam? Jira bas dalagaan waan dhiisee jira. Hin dhiise. Kam hin dhiisu? Yeroo yeroo dalagaa dhiisanii miti. Dalagaa guddaa yeroo isaan akkana dhiise. Yeroo yeroo dalagaa dhiisanii miti. Tokko qaba. Akkam rakkoo qaba? Yeroon duraan maal dhiisin amma akkamitti dalagaa dhiisee maal Dadhabee gaa. Akkam jechuudha. Dadhabee maal dhiise? Dhiiseetiin dhufe. Dalagaan bareedduu jechuun jirta deengittaa fi ammaan tana maal dalagaa nagaa san dhiiftee dhufta. Ee kanas dadhabee gaa. Tokko qaba. Dalagaa bisiidha. Maallaqa fayyadamu. Maallaqa fayyadamu. Egaa maal jechuudha bee? Dalagaan nun bar dalagaan waan taphatanii miti. Dalagaan nun dalagaa nagayaati. Deengittu si keessatti dalagaa dhiisee dhufee ta'a. Kanas hin dalagu. Kan ammaan irra jiru osoo beektu dalagaa dhiisee dhufee akkam jettaa? Waan irra jiru si irra jira malee du'a naa irra jira. Akkam? Sitti jira malee naatti jira. Naatti jira. Ati qabna. Kas ni dadhabee gaa dirqama dhiisuun qabu. Wayii sitti nagaruuf dalagaa dhiiftee dhufte? Sitti nagaruuf dalagaa dhiiftee dhufte moo akkam jechuudha? Khalas takka dalaganii ta'a. Yeroo harka daleen tun jirtu siin deemu. Khalas hin Yeroo irraa hin beeku. Dalagi haa niin ta'a. Ay. Khalas maa kanaa nurraa kafalta. Waan nyaannu nuuf bitta. Cal jennee takka ta'e. Dalagaan dalagaa nagayaati sababni irratti dalagaa deebitee itti maali? Khalas dhiise hin dalaguun hin dalaguudha afaan Oromoo kan barbaaddu. Bani Aadam dhiisi taa'e namaan jaate ka dalagi namaan cufu isaa dhufte immoo. Hay. Kara suutii ol deemu dhalaan daleessaa barbaaddu. Dhalaan daleessaa. Ee. Bakki bultiin dantaan gara Hin lamaan. beeku dan bultii fi jinnii. Bultii fi jinniin beeku. Ayyee uummata kana hin gaafatin. Maaf isin gaafanne jaarsa kiyyaa miti? Jaarsa kiyyaa miti. Ee. Engedde dalagaa kana seente. Dalagaa bareeddummaan seenuu jirta. Sababni itti dalagaa irraa Hin butee fadhu, otoo hin waan fadhu. irra jiru odoo beektu maali ati Hin dhageenye. fadhu khalaas. Hin dalagu. Ganumaa dalaguuf hin deemu. Karoora kiyya fixadheeti. Dhalaan namaa kaafteenaan ati nama. Maali amma rakkinni keeti? Dalagaa irraa dhuftee miti? Maali rakkoon wanti si dubbise maali maali dubbiin? Dalagaa irraa anis ba'ee dhufe anis dalagaa dhiise. Khalaas dalagaa dhaabeetiin dhufeen siin jedhanillee. Masruufa hin gaafadhu. Dalagaa irraa dhufte maali? Dalagaa khalaas dalagaa hin fadhuun hin fadhu afaan Oromoo kan beekte dadhabee. Dadhabee. Ee dadhabee. Ay dadhabuun hin jirtu ani hadiidha. Hadiidha. Ee. Yeroo namni dhiisu hin dhiisin bara ammatti gabaabaa. Khalaas hin barbaadu hin Yeroo dalagu. gamaa dhiisin dalagaa. Ati rakkoo Otoo waan jira. takka ittiin ka'iin maal Ati dhiisin? rakkoo jira rakkoo jira yaani Otoo rakkoo waan inni irra jira. jiru beektu dalagaa dhiiftaa? Yaa rabbii kiyyee akkam waan ta'a. Akka ta'e tanaaf bara jaartiin nama kofalchiisu ta'e san. Ay lakkee akka ajaa'iba qabdati. Ana ajaa'iba qabu see ajaa'iba qaba. Hay dalagaa irraa ba'ee dhufee ani dalagaa dadhabee khalaas maal hay sira ati dalagaa bultii giseen hin dalagu ati irraa ni gammachuu qabda. Amma dalagaa dhiisee dhufee naan ati maal Yeroo jechuudha. waan irra jiru otoo beektu waan yeroo akkanaa kana dalagaa Duba dhiisin. yeroo dhabe khalaas. Ay namni ni dadhabaa Baay'ee dadhabee. uummata kana hin gaafatin jettee. Maaf si gaafanne masruufa siin gaafadha. Ammaas har'aas borus masruufa siin gaafadha. Timaatimii fi shunkurtaa gisee ati fidde gartee miti. Kiloo lama lama natti hin fidin ammaas ati. Dalagaa dhiifteette siin beeka waan hin taateen si beeka. Lama lama natti hin fidin shunkurtaa lama timaatimii lama dinnichaa firii lama natti hin fidin. Khalaas dadhabee afura baafadheetiin xiqqoo booda dalaga siin ni taati baatee sadii fi afur afuraan baafadha. Maali shunkurtii kana? Ati amma maal rakkinni maali? Dhiisi kan Nurraa dhiisi. Akkamitti siraa dhiisa ree? Khalaas dadhabee gaa qaama kana hidda qaama Namni biyya namaa keessa yeroo jiru bara harka karaa lamaan walitti dalagatee jireenya fi akka itti jijjiiru yaada. Khalaas gama kiyyaa naa Jaartiin nama guddifteenna yeroo ammaa dhala kana keessatti bara jaartii nama kofiftu biyya yaada akka uummatee sun jiraadhaa reen. Duba amma rakkoo jira. Baay'ee tanaan maaleen hin jiru tattaatu maaleen hin jiru. Baatiin guutuu gisee maaleen kun mana kana nutti hin dhufne akkamiin namni kun akkamiin jiraatee jireenya isaa Adii fi raatibni kiyya seenuu baatu kee keessa suma. Waan sitti himanii. An bakka dalagaa irraa bu'eetiin mana keessa jiraadhaa hin dhaqqabu shukkula akkanaa. Waliigallee akkana walitti hin dhufne. Wajjin dalagannee jireenya keenya jijjiiruudhaaf walitti dhufne karaa gabaabaa naa galu. Tamaam. Ani ilmoo wajjin dalagaa deemee dalagu jira. Anka ilmoo hojii deemu jiru kun kan hin dadhabina dalagaa dadhabeeti mana deebi'aa gisee tokko kanaati kami maali si fakkaate? Moo jireenya keenya kana aliif jechu yaatte? Khalaas dadhabee gaa dadhabeen dadhabee afaan Karaa gabaabaa wajjin jiraachuu hin barbaadu taanaan nagumaan dhaabbachuudha. Ay dhaabbachuu dirqama dalagaa irraa hambee niin dhaabbata ishee jireenya niin dhaaba. Fakkeenyaaf yoo niin dalage. Ni beekta moo hin beektu? Haa niin beekaan irra jiru. Ni beektaa miree? Fakkeenyaaf amma akka karoora itti deemu jiru ni beekta jireenya keenya keessatti. Duba nama bika kana siin miidhe sin miine bara nama. Sin miine. Sin miine kaa bika kanatti. Siin miidhe bika kanatti. Anu obsee ilma wajjin dalagaa otoon dalagu jiruu bakka mee guutuu ani kun eegan ganama bee ammaan tana kan hin dalagaa irraa dhufu jiru. Kalaas dalagaa. Ati amma dalagu immoo fakkeenyaaf mataa keetiin deemtee dalagdu dalagaa dadhabeetiin mana deebi'ee jira gisee itti fakkeenyaaf baay'ee sana gisee maal inni faayidaan nuti eeggannu maal irree ni gallagaa. Kalaas dalagaan na guddatte Ni galla. Dalagaan na guddatte dadhabe. Ni gallagaa jennee Akkam ni galla? yeroon tun bara namarra deemte. Duba yeroo namarra deemte dirqamaan akkana guyyaa dalaguun qaba. Ilmi namaa An tokko ni dalaguutti jiru. dadhaba. Ati dhiiraa dalagi haati. Ayi ilmi namaa tokko ni dadhaba hafuura baafatu guyyi tokkoof illee namni namaan hin jiru. Dalagaan tun si yoo si guddatte hayya dalagaa ta biraa ta'ufneteetti ilaaladhu namni numa hin jiru. Akkamiin Dalagaan tun bara bara dalagaa akkaan irraa akkasii buunaan. jenne dalagaa tun dalagaa nagayaati. Namaas dura irraa bee. Dalagaa nagayaa Dalagaa kana maali? giseen beekte laakiin dalagaa akkanaa takkaa numaa waan agarreetti waan takka walitti hin jiru. Dalagaa nagayaa jedhe dalagaa alfaatu dalee taaree. Falu kalaas dadhabe gaana. Amma dalagaa tan dhiisee amma irraa bu'eetu kana jireenya kiyyaaf laakiin an amma jireenya kiyyatti sitti godhuu yaaddina fakkaatti malee dadhabbii dalagaa natti hin fakkaattu ho'a. Kalaas. Yoo dalagaa ulfaataa ta'e dhugaadha. Jaartiin dalagaa itti ulfaannaan taa'uu naati. Dalagaan ammoo dalagaa nagaa ammaan seenee jirti beekte. Har'a deebitee fakkeenyaaf dalagaa tana dhiiseetiin biraa dhufe gisee jettu kana sababni itti dalagaa dhiiftee biraa dhufte maali? Dalagaan duraan sitti ulfaatee guyyaa sitti ulfaatte. Kalaas ibsa ta biraatiif laalladha kalaas. Ta biraatiin. Dalagaa sana irra nagaa jira. Baatii sadii fi afur afura baafadhee jira eegasitti ta biraa laalladha. Ayyeelele ajaa'ibee. Namni yeroo waan takka irra jiru ni beekaa obseen tattaafatee haala isaatti jireenya inni kan akka isaa ba'u yaada. Fakkeenyaaf dirqama anaan malee hin deemtu du'aa dubbiin. Eega anaan malee hin deemtu tattaafadhu. Eega mana kana Yeroo bara dalagaa jirtu ammaa fakkeenyaaf mana deemaa. kana deebi'ee taa'e. Yoo na dalagaa irra jiraate taa'e ati mashi mushkila rakkoo. Nyaatuma dhugaatii bitee aannan akka taanaan. Kalaas hin nyaaddu hin dhugu hanga kana kalaas. Hin dhugu. Hin nyaaddu waan takkaas hin bitinna. Dubbii akkanaan lafa hojii hanga kara dalagaa deemu. Hin deemu dalagaa dadhabeetiin jiran. Hafuuraan baafadha. Na dhukkubu jira. Akkamiin nama afaan miti haa. Amma rakkoo jira kanarra wanni si haasanii jirti. Maal aara maaltu fide bika kana? Dalagaa Maal dhiisee seeta? dhufeettee deemtee baatii 3 4 lafaan ta'a. Akkam calmatee mana keessa naatee isaan. Akka Rakkoo waliin dhufne qaba. naaf. Rakkoo Kanarra walii galee qaba. dhufne. Kana nobsitu duba hanga kana duba akkam jechuudha yaa. Maallaqa isin finne akkam mana keessa naatee. Kanarra waliin dhufne naaf tajaajila kana jijjiiraan. Duba amma rakkoo jira amma tana. Rakkoo jira hin jiru. Beekaa adda kalaas uffata. Kalaas ani hin dhaqabu waan akkanaa ta'an naaf illee hin taatan dubbiin akkanaa. An tanarra walii gallee naaf walitti hin dhufne. Dalagannee jireenya. Baatii 4 guutuu laakiin gizee ni manaan baatii 3 yookaan 4 afuraan baafadha. Manaan ta'a. Gizee tokko laakiin maallaqni baatii hanga kana fakkeenyaaf. Amma duba waan nama lolchiiftu qabdi. Waan nama lolchiiftu. Waan ganaaf akkam akkana lolte duba danne. Guuteen as teessuuf takkan jirtuuti jarsa kee gurradhu. Balaaxaan akkanaa na biratti hin dalagu ni beektaa ji. Maal jechuudha? Samma demma wanti si oggise maaltu jira? Maaltu wanni si oggise? Kanarra walii galee wal bira dhufnee naaf. Naafeeti maal? Dalagaa ji'a kanarraa baatee silaa Lakkan dhuftee mana jaalatti teessaa. hin finne waliin naafeeti maallaqa malee. Dalagaa irraa baatee dhuftee mana teessaa. Rakkoo qabaa duba eegan dadhabee. Yallaa kee deemu karaa dalagaa deemuun kaasa ta'u baanaan dalagaa gurguddu deemu. Waluu hin dandeessu waa jireenya kanatti. Hin bakka boonsan taanaan kala waan takka bichaan hin gaafatin. Yaa Rabbi gamuma sa. San maal haasoftaa isaan irraa dhiise hamma shayxaana irraa. Aboo hin dhaqqabu diimti dhomma kan yarsaa gurguddu dalagaa sanarraa baanaan ati jireenya na hojii mahu yaadu jirtu iti kai deemu. San ta'u baanaan ammoo ani hin deebi'u hoon gabbee mana kanatti. Maali mana kanarra maa gadi deebi'e? Darsa kee gurguddatee Kanaaf deemta. dalagaa biraan ni ilaalle. Deem darsa Dalagaa kee maa xiqqishoo dalagaa sa'a takka dalaguun barbaadadha. Hangam dalagaa isaa takka dalagan barbaadde tanarraa buutee. Hin fedhu gaa sa'a dalagaa sa'a 20. Dalagaa maallaqa nagaa dalagu jirtu tanarraa Hin fedhu buutee gaa deemma. maallaqa ati na feeta moo maallaqa feeta? Maallaqa feeta. Egaa dadhabee egaa siif jette duba amma kana gizee lolte kana uffata kee fudhadhu deemi gizee jette dalagaa irraa baatee wanni mana keessa hin dhufu gizee jette maal jechuudha inni? Rabbi irraa illee sodaatu xiqqollee. Dalagaa nagaa irraa bulta si deemin jeeran hin dhaqqabu waan dubbii ta'e tana. Eessatti hin deema? Hara dalagaa deemta. Dalagaa dalaytu fixadhaa jee itti makaan. Dalaytu fixadhaa ittiin deemti. Maa haa itti hime jechuun uffata kiyya fudhadhee Qarshiin beekaa takka kalaas. taniin si kannus qarshiin takka hin jirtu ni beektaa akkuma dalagaa dhaabdee toorcha dalagaa dhaabeetiin jira. Hayi. Jiraachuun keenya ni ulfaata. Deemsi jetti deemti ammoo ni jiraatta mana. Dalagaa duba dalagaa irraa beetiin dhufe haa dubu'an. Dhimma keeti kalaas. Ani sitti waliin deebi'uu keessa akka dalagaa raawwicha kana mana kana gootee deemti. Ati baatee mee guutuu qarshiin takka keessa hin seenne akkana hojii jiraan mana keessa. Duba rakkoo Deemsi qaba. jetti deemire. Akka Kalas anammoo tabiraatiin guddaan laalla. tajaajila hin dhufin bakka ana jirti. Tabiraatiin laalladha kana. Hin dhaqqabu feetuu laalladhu feetuu Tabiraatiin dhiisee taa'ee mana kana keessa laalladha maallaqa xiqqaatiin laalladha. Wanni sololchisee deemsu nan jettu. Amma jireenyaaf hin deemtuuti. Akka dalaakin na kolfisa jirtu amma irraa naaf galee jira laakin deemsi jetti deemti akka. Dalagaa irraa beensaa ammoo sa. Akkanatti laakin. Ibsaa ibsaa ibsaa. Ho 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 ho. Maali? Maal barbaadda ammaati? Ay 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 ay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga waan garaa Laa wallahi billahi yalla kibtu bilme. Ay amma silaa fakkeenyaaf akka kibtu fakkeenyaaf. Keeti maal? Wallahi billahi yalla kibtu dhiyoo jireenya darbaa bilme. Hiiki khalaas dhiifamaa siin godhu godhu waan takka. Tulleen biraa. Maali rakkoo jira? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota keenya akka ibsaan dhiifamuu nu godhu gaafanna. Insha Allahu ta'ala dhiifamuu nu godha gaa. Takkanaatiin isiniin jaa. Ibsa maaltu sirra meeqa haasoyte? Maali amma silaa akkam jirtu gadi fiddeen dura qabdan kaameera. Ammaan tana fakkeenyaaf akka dhiifama nu goote. Dhiifama sii gootee galla qibxaa. Egaa gadi lakkisa rakkoo qaba. Kaa kana dura qabdaa miti kan na biraa deemu. Rakkoo qaba. Kayyallaa na biraa deemu hin dhaqqabu ani. Ayyee. Yallaa kee deemu. Kai deemi. Eh. Kai dhiifama. Dhiifama siif hin godhan hin dhaqqabu biraan kanaati. Kanaatiin isiniin jahaa. Laa kee amma fuula kee biraa kee kanan. Khalaas. Ayyee fuula kee biraa.